Ashamaar kafunee kabajamtoota daawwattoota keenya waliif TV irraa oduu isaati kanaaf qabannee isinitti himna. Oduu wajjin kan isin faana turu ani Girmaa Guddisaa. Komishinii marii biyyaalessaa ajandaawwan qophii duraa dhaabbilee fi waldaalee hawaasa siivikiif dhiyeesse. Komishiniin marii biyyaalessa Itoophiyaa ajandaawwan qophii duraa dhaabbilee fi waldaalee hawaasa siivikiif dhiyeessuun marii fi yaadota galtee ta'an walitti qabachuu ibse. Dhaabbilee fi waldaaleen hawaasa siivikii adeemsa marii keessatti gahee murteessaa bahachaa jiraachuu kan ibsan Komishinarri olaanaa Komishinii marii biyyaalessaa Piroofeesar Masfin Ari'aa dhaabbileen kunneen waliin hojjechuun duudhaa hin loogamne kan eegu akka ta'e dubbatanii jiru. Piroofeesar Masfin Ari'aan adeemsa hojii waggoota afurii komishinichaa ibsuun hojiilee hanga ammaatti dhaabbilee fi waldaalee hawaasa siivikii waliin taasisaniif galateeffachuun yaa'ii marii biyyaalessaatti aanu keessatti hirmaannaa guddaa jalqaban cimsanii akka itti fufan waamichaa dhiyeessanii jiru. Itti aantuun komishinara olaanaa komishinii marii biyyaalessaa Komishinar Hiruut Gabrasillaasee ajandaawwan kunneen adeemsa qophii duraa irratti akka argaman himuun qaamoleen dhimmi ilaalatus yaada isaa bal'inaan kaasuun galtee yaadota wal utubuun akka dagaagan ibsanii jiru. Marii kanarratti waldaan barsiisota Itoophiyaa, gamtaa afooshaalee Itoophiyaa, federeeshinii qaama miidhamtoota Itoophiyaa, Ethiopians for Inclusive Dialogue akkasumas Timraanii fi Distinii Itoophiyaan hirmaatanii jiru. Shakkamtoonni uffata namarratti dhangala'aa naquun akka waan qulqulleessanii fakkeessuun namoota saamaa turan to'ataman. Shakkamtoonni uffata namarratti dhangalaasuun akka waan qulqulleessanii fakkaachuun namoota saamaa turan to'atamuu poolisiin magaalaa Finfinnee beeksisee jira. Shakkamtoonni kunneenis Naatnaa'el Heenokii fi Birhaan Tasfaayee kan jedhaman yoo ta'an caamsaa 19 bara 2018 konkolaataa Suzuki Dizaayirii lakkoofsa gabatee 3C0655 fayyadamuun namoota saamaa turuutu ibsame. Shakkamtoonni lamaan kunneen ta'ee jedhanii uffata namarratti dhangala'aa naquun akka waan qulqulleessanii fakkeessanii namoota saamuu isaanii eeruu argameen hordofuun to'achuu poolisiin magaalaa Finfinnee kan ibse. Poolisiin miidhamaa dhuunfaa tokkorraa eeruu argachuun hordoffii sa'aatii tokko keessatti erga jara to'atee sakatta'insa godhan bilbiloota ismaartii biroo namoota harkaa saamamanis arguun abbootii qabeenyaaf deebisaa jiraachuutu himame. Magaalotaa fi bakkeewwan adda addaa irratti hattoonni tooftaalee hannaa garaagaraa fayyadamuun qabeenya namaa saamaa waan jiraniif of eeggannoo cimaa gochuun barbaachisaadha. Baqattoota Eertiraa 122 kan ta'an biyyaa ba'uuf turan poolisiin to'ataman. Baqattoota Eertiraa 122 biyyaa ba'uuf Finfinnee irraa gara kallattii kibbaatti imalaa turan to'annoo jala oolchuun poolisii federaalaaf dabarfamanii kennamanii jiru jechuun naannoo kibba Itoophiyaa godina Walaayittaa poolisii magaalaa Xabelaa beeksisee jira. Hoogganaan poolisii magaalattiin Inspektar Abrahaam Baasaa akka jiranitti godaantota keessaa 8 daa'imman yoo ta'an 2 ammoo guddattoota ta'uu ibsanii jiru. Godaantonni kunneen yeroo gaafatamanitti hundi isaanii lammii Eertiraa ta'uu ibsuun karaa Arbaa Minci Jiinkaarraa imaluun Itoophiyaa keessa bahuun Keeniyaa seenuuf akka ture himu. Akkasumas konkolaachiftonni fi gargaartonni konkolaataa geejjiba uummata taataa fayyadamuun lammiilee Eertiraa geejjibsiisaa turan 2 waliin to'annoo jala ooluu fi daldaltoonni kunneen seeratti akka dhiyaatan ajajaan kun kan ibse. Baqattoota kanneen poolisii federaalaaf dabarsanii kennuu isaanii fi kanneen qabaman keessaa gariin yakka irra deddeebi'anii raawwatan ta'uu himanii jiru. Keeniyaatti barattoonni 16 balaa abiddaatiin du'an. Keeniyaatti mana barumsaa bultii addaatti balaa abiddaatiin barattoonni 16 du'anii jiru jechuun miidiyaaleen gabaasuu irratti argamu. Ministeerri barnootaa Keeniyaa Juuliyaas Ogambaa akka jiranitti taatee balaa ibiddaa magaalaa Gilgil Nukuru keessatti mudate baay'ee nama gaddisiisa jechuun himanii jiru. Ministeerri kun itti dabaluudhaan wanti nama gaddisiisu barattoonni keenya 16 du'anii jiru, barattoonni biroon ammoo baay'ee miidhamanii jiru jechuun kan himan. Tajaajilli poolisii Keeniyaa gama isaatiin barattoonni miidhaman hospitaalatti yaalamaa akka jiran ibsee jira. Balaan abiddaa kun kan uumame magaalaa guddoo Naayiroobii irraa gara kiiloomeetira 119 fagaattee argamtutti. Poolisiin taatee mana barumsaa shamarranii utumaa ishii keessatti mudate irratti qorannoo gaggeessaa akka jiru himee jira. Mootummaan maatii balaa kanaan miidhaman gargaaruuf akka hojjetu waadaa nan gala jechuun ministeera barnoota Keeniyaa kan ta'an Juuliyaas Ogambaan himanii jiru.
Israa'el Gaazaa dhibbeentaa 70 to'achuuf akka jirtu dhagahame. Israa'el Gaazaa to'achuuf akka jirtu muummeen ministeera biyyattii beeksisanii jiru. Muummeen ministeera Israa'el Benjamin Netanyahu loltoota Israa'el Gaazaa dhibbeentaa 70 akka to'atan humna ajajaa kennuu isaanii beeksisanii jiru. Ministeerri muummee Israa'el kana kan jiran haasaa gaafa caamsaa 29 bara 2026 taasisaniin yommuu ta'u, turtii yeroo dheeraa booda dhimma Gaazaa irratti gaggeessan kun yaada kennataniin karoora isaanii ifoomsanii jiru. Ministeerri muummee Israa'el loltoonni Israa'el yeroo kanatti Gaazaa dhibbeentaa 60 to'atanii jiru jechuun himanii jiru. Tarkaanfiin hoogganaan Israa'el fudhate kun waliigaltee dhukaasa dhaabuu jaarsummaa Tiraampiin raawwatamee jiru kan faalleessu akka teessimamee jira. Ameerikaa fi Iraan waliigaltee dhukaasa dhaabuu dheeressuu fi hulaa galaana Hormuz banuu irratti waliigaltee duraarra gahan. Mootummaan Ameerikaa fi Iraan waliigaltee dhukaasa dhaabuu isaan gidduu jiru guyyoota 60 dabalataan dheeressuuf akkasumas qoqqobbii darbaa hulaa galaana Hormuz guutumaan guututti kaasuuf waliigaltee duraa irra gahanii jiru. Waliigalteen yaadame kun dooniin daldala sarara darbaa bishaanii murteessaa ta'e kanaan deebi'anii akka socho'an kan hayyamu yoo ta'u, kunis osoo hooggantoonni dhimmoota wal falmisiisoo biroo kanneen akka sagantaa niwukilaara Iraan irratti marii isaan itti fufanii jiran irratti kan walii galameedhaas jedhamee jira. Ta'us waliigalteen kun ammatti dhumarratti hin mirkanoofne. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp waliigaltee kana dhumarratti hin raggaasifne. Gama biraatiin miidiyaan mootummaa Iraan mariin sun ammalleen itti fufaa akka jiruu fi waliigalteen xumuraa ammatti akka hin qaqqabamne gabaasu irratti argamu. Tarkaanfiin gama dippiloomaasiitiin gabaafame kun kan dhufe kamisa kaleessa loltoonni gama lachuu walitti dhukaasuu osoo itti fufanii jiranitti. Qondaalli Ameerikaa akka jiranitti humnoonni Ameerikaa drooniiwwan Iraan 4 erga buusanii booda buufata to'annoo droonii naannoo Baandar Abbaas jiru irratti tarkaanfii fudhatanii jiru. Kunis erga Waashingtan tarkaanfii nageenya bishaanichaa gufachiisaa jettee agarteen booda akka ta'e himamee jira. Humni loltoota warraaqsaa Islaamaa Iraan gama isaaniitiin buufata xiyyaara waraana Ameerikaa kan haleellaa kan raawwachuuf itti fayyadaman irratti tarkaanfii haaloo ba'uu fudhachuu isaanii beeksisanii jiru. Sochiin dippiloomaasii jiraatus muddamni naannicha keessa ammallee sodaachisaadha. Ameerikaan kamisa kaleessa daldala boba'aa kutaalee waraana Iraan waliin hidhata qaban irratti qorannoo fi qoqqobbii dabalataa haaraa labsitee jirti. Kunis dhaabbatawwanii fi doonii daldala boba'aa humnoota waraana Iraaniif deeggarsa dhiyeessan gargaaruun himataman dabalata. Gabaan boba'aa dhimma kana of eeggannan hordofaa kan jiru yoo ta'u, gatiin boba'aa sababa waliigalteen kun dhumarratti hojii irra ni oola moo hin oolu jedhuun wal qabateen olii fi gadi bu'uun rarraafamaa jira. Dhukaasa dhaabuun ammatti hojii irra jiru kun kan milkaa'e naannoo galoo galaanaa fi naannolee isaatti dhiyoo jiranitti haleellaa sararoota daldala bishaanichaa fi buufata waraanaa irratti raawwatamaa ture sodaa waraana naannichaa bal'aa uumuusaa hordofee mariin torbaanotaaf taasifameen booda akka ta'e miidiyaaleen kan gabaasan. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa waliif TV irraa duusaatii kanaaf qabannee asumatti goolomneeti jirra. Waan nu faana turtaniif horaa bulaa deebana.